السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم نجا جرتو فيا كيساني أني نجا كوتي نجيني نبرجرو أكس مبرجرا تبديكا إيشي فيديو خنا شير كتشون دقتنا سنجدا ما لف جنانة نبيتان إسنس تجدا إجول لكن أبليين كينا كان وام مرة دواجران قلبي سانيتس فجيا سانيتس دو أسيو دو أنيت نجران أكن تان أك إلمو نما تدو تسون تاني أك دواني يجورا فكين يسني فافل وجول لك أني خلي سدو تتنجد تجدا أبليين كينا كمان هي أكيسة أوصل أرا كم بعمر على يوم بيت نجران من يا لو أسوأ أرجع تاجرانو إبي إسان بريك نخوي إتجاباتي تنيني أك إسان دو أنيت أجدا قالت تيجو أسوأ أكن جاني إسان في قاري تنجد موت دررا موت ما سود عربية ragesun girata ethiopia kan ta inam hangana umejira du ejira osoje e ba se gari te male e yala ibe qabamanini ibe akana akana ta ame jechu hin qabatan ture malif jennani obuleyan ke na kan nagaya obuleyan ke na kan qam ku elamani faya gutu qabani te injiran gafa achi gani te injiran yazachu bota amdu kubu mastoron garutuyu want achira bayte jedu kuni hangam to kudugada inna demo e saturan qoslan sud arabia ke sa hanga hatta agartani gafanuti wa amara damne daychu ana kanati fakkatu ti motuma sud arabia numi du qofafo so intane abiyin hojino digalte qab kuni percenti dibba ke sa dibba jechu malim jennani kun asidu guga eshi kenna ho ma fudu dide Sud Arabia kesati bi baraka min honte akana kan umamete imbe kanafu yu motuma kanafi motuma Sud Arabia kesa har kol kesa qabat kanaf duma jirto boleyan ke na jechula gafa dura e sadakan nam kudani hangana umana yala usargata jiran akana usota ajirane diben ittihammate du ane jiru jechu garu qasa du ane darara mana Sud Arabia kesa hida Sud Arabia kesa jirani male wata ane tim jechula kanafu yu nuti rabbi male'e homa hin qamnus homa sin eegannus jechuudha du'aayi godhaafi ubuleyan keessaniifi hanga dandeettanii hanga akka afaan beeytanii akka amantii keessaniitin jechuudha nuti amma rabbi male'e homa hin qamnu dhugaa dubbachuudhaaf nama kuma saddeettami wayi jechuudha caalus yoo baatetin jedhe kan yeroo amma kana keessa manni sudar hidha sudarabiya keessa asaqaayyamaatin jiru kanafu yoo buleyan kennaaf mee waan biraa osoo hin taane waan biraa ajandaa godhachi osoo hin taane buleyan kennaaf sagalee haa taanu isiniin jedha kanafu yoo nuti yoo waliin birmatin namni nuuf birmatu hin jiru isiniin jechaa pliis obuleyan keessaniif dhiyaa warri yuutubara gurguddaa warri miidiyaa gurguddaa maaliif cadhistanii miidiyaan marti maaliif waan ijoollee kana dubbachuu dadhabeetiniin jedhe miidiyaan kan arrabaa bichaa maaliif hin dubbanne kanafu yu nuti kana dabu caala wanti nu gaddisiisu injiru jechuudha kana dabu caala wanti nu gaddisiisu injiru ubuleyan kenna kana dabu caala wanti nu gaddisiisu injiru jechuudha kanafu yu wali fabir mannu malif walirratti ilaalla sagale wali fataanu haa iyyinu bakka jirtani please ubuleyan kenna fayyaa dhabaa jirani waa baay'ee dhabaarani qalbii isaanii dhabaa jirani injiru kanafu yu wali fayyaa nu sinjechu barbaade jechuudha